nutti himu gaafanneerra. Turtii waliin taasisne kunooti. Miidiyaa kamiyyuu keessatti interview tokko yeroo tolchite saatii sii qaban yookaan airtime sii kennanii jira. Dabalataan waan haasoftu guutuu interview gubbaatti hin dabarsitu. Interview'n naaf Hacaaluu waliin goone yaa wanni keessa edit godhamin jira, garuu wanni intentional akka ammaan san dubbatan kana keessa baasanii tokkolleen hin jirtu. Hacaaluun interview akkasa taasiftu barbaadee ture. Yaa, isan na gaafate, isan request na tolchee. Erga interview tolchitee booda, erga isa gaafattee booda, gaaffiif deebiin sun qilleensa irra akka oolle Hacaaluun si gaafateera yookiin immoo namoonni isatti dhiyaatan si gaafataniiru? Waan hunda eegi interview'n dabartes walaasaa turre, yaada gargaras kennaaf ture, innillee na gaafachaa ture. Haa taatuuti ammoo wantoota muraasa tokko osoo keessa baafte kanneen naan jedhe wanni tokko lama hin jirti. Sun keessa fakkeenyaaf amma kaleessa gizeef kennanii sodaachisa qaamoleen maqaa warri mootummaa maqaan dhaa shaneen na sodaachisa jedhu keessa kutanii waan jedhan tokko dhagee ture. Hacaaluun waan shane jedhanii na biratti waan inni dhuga dubbachuuf hin qaabadhu. Qaamoleen gargara sossodaachisu nallee dhuunfaan natti hima ture. Nayyuu akka dhuunfaatti dhufee na gorsa ture. Atis miidiyaa gubbaa piirgoota wanni hedduun sirra dhaqqabuu dandeetti. Miilaanis hin deemin jedhe, yeroo baay'ee nayyuu na gorsa. Gizee iddoo wal agarraan gizee hedduu taaksuun falaa dhuunfaanis bir dhufa, ufee gadhii jedhee yeroo baay'ee na gorsa ture. Kanaafuu wanni Hacaaluun gaafatee keessa kun hin jirti. Wanni nu ammoo interview'n sun sa'aatii tokkoof wayii godhamtee, daqiiqaan ammoo airtime'iin OMN naa eeyyama. Kan interview'n sun itti dabartu kanaa eeyyaman daqiiqa 35 qofa. Ammaal tolchee interview Hacaaluu waan sabi dhaga'uu barbaaduuf ilaalchi gaazexeessummaatiin waan important ta'e kan uummata Oromoo masta dhaga'uu qabaa jedhee yaade daqiiqaa 50 keessa baasee, sun keessa editor'ii waan didiqqoo tokko keessa kukkutee, sirbi dhuma irratti nu amma affeerree jirra sunillee na affeerree gargar baane, garuu airtime hin qabne jedhanii sullee keessa jirraayyuu keessa baasanii turanii. Kanaafuu wanni ta'e akkana ammayyuu. Tarii qondaaltonni abbaa langee akka tumtiyyuu dubbatte bakka shanee jedhu akkasumas immoo bakka jijjiirama kana nan deeggara jedhu dhaabichi OMN kutee keessaa baasee jedhaniiru. Tarii wanni cite hafe jette sun qabiyyeewwan akkasii kana qabaa? No, hamma jijjiiramichi deeggar jedhee keessa kutan jedhu akki jijjiiramichi waan tokko tokko jijjiirama keessa waan deeggar akka inni qabu wanni nu dabarsin baay'ee jira. Fakkeenyaaf Oromoon Oromoo ijjeesuu yookaan walitti dhukaasuu caala wanni nam jibbisiisan jiru. Tokkummaa Oromoo irratti strongly dubbata. Kaan ammoo muummichi ministeera Oromoo miti yookaan ayyu dureen adda bilisummaa Oromoo maqaa akkanatti baasanii kun fudhatama hin qabu, dogongoriin jira, dogongor waliin dogongora akkuma jiru ta'ee, garuu maqaa akkana wanni walitti jechuun kun hin barbaachisu ka jedhu waan polite ta'ee waan mootummaa dubbata baay'ee dabarti. Waa'ee maal ture naan jette, dhiifama, inni akka citu barbaadu jettee sitti hime sun? Wanni inni akka citu barbaadne sun am namootni as sodaachisu kanaan wal qabatee achi follow up question gaafadhee, waan sodaatti qabda jennaani, lubbuu qufaatee dootu nam tokko hin sodaatu jedhee ture. Ishe summee xiqqoo adoo keessa baafte naan jedhee keessa baafne jira. Qaamolee mootummaa, qaamolee opposition'ii waan uummati keenya dhaga'u barbaadu dhiyeessinaa, namoota finni sun ammoo uummataan wal fiduu malee uummataan gargar fageessuu miti. Kanaafuu jecha Macaaluu adoo miidhaan irra dhaqqab jedhanii keessa baasan jedhan sunini I don't know, kun naafi nayyuu na ajaa'ib, yoo miidiyaa gubbaa dhaga na dhukkuba beekta na dhukkuba. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaa BBC Afaan Oromoo caqasaa jirtu. Dhimmoota kaan keessumaa haala Guyyoo Waariyoonii fi gaazexeessitoonni OMN keessa jiran immoo boor isiniif dhiyeessina. Egaa sagantaawwan biroo immoo gama website'ii keenyarraa argachuu dandeessu. Boor walitti deebinaa. Sagantaa irraa kan isin qopheessite Firaafolii Dhugaasaadhaa, kan isin dhiyeesse immoo Ammayyuu Taanaadha. Boor walitti deebinaa, halkan gaarii.